ta'e natti hin deebi'an. Because fakkeenyaaf yoo dhugaa dubbanne mana arabaa moo mana kiyya caalaaf maal ture mana kiyya mana arabaa koo akka fedhan nyaatu akka fedhan dhuguu yaani mana mana hunda yoo hin taane illee jechaadha. Akka fedhetti jiraatanii mana kiyya dammoo ani habashaa haga arabaa ga'uuf hin danda'u. Hojiin sun waan hin taaneef deebi'anii yoo dhugaa dubbanne. Mush yaani mush maasmassal fakkeessuu miti bar dhuguma isinitti hima. Fakkeenyaaf ani amma hojii galee jedhu hojii galee birriin naa kaffalama. Akkasiimi osoo birriin naa kaffalamuu osoo tallaaja arabaa banadhee waa fudhachuu nyaachuu danda'u osoo nyaata akka bahetti jiraachuu bishaan hammaama qophaa fayyadamuu danda'ami. Osoo kun hundi naa guutamee jiru bakka wayitti yoo waa wayii na annase yookaan birrii nama siraatan namaan kennanuu waa wayii የሆነ ነገር ችግር አለ በቃ እዛ ቤት ገብቶሻል ስኒ ገሌ waa wayii jira rakkoo wayii jira mana sana keessa ከዛ በቃ maanirree yaadni kiyya deebi'uu qaba biirootti deebi'ee bakka biraa waan hin galuu qabuuf jedhee deebi'a malee mana rabaatii osoo hojiin namaa ta'ee jiru mustahil ijoolleen hin deebitu biirootti yoo dhugaa dubban ammoo mana shan ja'a jedhamee alhalakkaa'amu malee bakka fedhettu jechaadha. Akka carraatee tokko tokko ijoolleen jirti kan nuti hin jira miti waan xiqqoo akka abbatantu jirani malee garuu baabzaanii akkana miti yoo dhugaa dubban. Isinii galee. Because mana arabaa waan hunduu namaa guutamee jira. Mana biiroo maaltu jira? Mi'a nama gaafa asii qabaa ijoolleen hin dhufti ijoollee afur shantu jiraachuu danda'u garii waliin galanuu garii akkasii ati jimmaa ati arsii waliin jedhu ብዙ ነገር አለ yaani asirratti waa osoo barbaanne illee jechaan garuu mana arabaatti qophaa kee jiraate yoo jabaate yoo jiraate jiraate hojjetu tokko jiraate si bira jecha nama lamaan jiraattan sanuu bakka hunda miti. Kanaaf mana bakka ijoolleen jaha torba jirtu na biraa deemtee mana arabaa seentee hojii galchee saraateenya tokko jirti nama lamaan dalaguu waliin jinaasaa dalaguu osoo ta'ee fi osoo hojjetutti maalatti deebi'an waan hin taaneef himi. Maaliif kana hunda isinii kaasee ijoolleen garii hin jirtan yoo namni waa dalaguuf hin jedhu ijoolleen asitti warra achii hojii gashaa warra achii rakkatee jira. No way an hawwiidha bar namni akka hawwiitti an gaafachuu danda'a. Namni waa rakkate walii hawwii akkana akkana yooni namni waa na gaafate haga humna kiyya waa hin danda'uun godha waan sanarraa. Ammoo moor ijoollee an hojii galche akka hawwiitti ilaal maqaa hawwiitii warra dhufan hojii galan kana malee yoo seenan ijoollee waalee rakkatan kun dirqama kiyya sirreessuuf hin jechaadha. Utuu namni nutti hin himne isinii galee. Maaliif sila of danda'ee danda'ee hojjedhu waan ta'eef hojii kan namni tokko kan na amanee bukkee dhufu namni koo miidiyaa gubbaatti na beekee qofa qofa miti bar bakka namni tokko na amanee na bukkee dhufe isaa. Haga namni kun na bukkee dhufetti dammoo dirqama gargaaruu kiyya. Bakka rakkadhee dadhabetti yoo ta'in abbichaa jeentanaa jedha malee amma dandeetti malee mana mantanaa jedha isinii galee malee nama hojii walitti nama qabdanii warri biiroo akkasii warri Dubaayii akkasii warri maal akkasii no. Waalaikum salaam. Komantii kee argaa jira bar maama. Yaanni ani dubbisaa waan hin jirreef malee maa itti amma kan dagarree barreesse. Maa itti maqaan kee maaloo shawwaa jedha. Nama afaan hin beekne hin fedhuudha. Siifoo siikoo fi mandoo ishee bareeddu bilbila kee jedhee si sila barreeffama koo argaa jirtu. Ani dubbisaa jiru bara haasaa jira bareeddu. Himuun na dubbisi lakkoofsa kee. Lubbuu እኮ itti kottu gastis gashu atamu maarraftu ganama hojii ganama hojiitti kaasa maarraftu maatii meeqa qoy amma ko saayii tokkoo fi roobii ta'ee jira bar ani እንኳን ijoolleen kee rafnaan laayibii seene atamu maarraftu qoy ha hawwi suudii maani wallaahi hin jira biizii matee bade malee uummata akka dubbisaan jiru komantiin akkam baay'ata qoy. Paaspoora qofa qabaa hin danda'amu kaa paaspoortiif kaanselishii qabaachuu qabdu. Fakkeenyaaf ijoollee biyya kana keessa jirtan ijoolleen imaaraatii jirtan lakkoo lakkoofsi kee meetii warra kaanselishinii qabu meeqaan galchitaa fakkeenyaaf warra nyaata danda'u jira warra tsidaatii jira warra nyaata perfeektii jira warra waan xiqqoo xiqqoo beektu jira yaani waan ta'eef dubbisi keessan sitti himaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hawwii lakkoofsa kee duwwaa 5 82 53 62 28. Duwwaa 5 82 53 62 28. Ani Suudiin jira Dubaay dhufuu. Hawwi በአላህ ብዬ hawwi ለአላህ ብዬ ውድድ እኔ ውድድድ ነው የሚያደርግሽ የኔ ቆንጆ ኑርልኝ ሙኒ ኢረን ፊዳ ንድብስ keessaan lakkoofsi kennaa. Dhiiraan jira. Hojiin dhiiraaf jira hojiin nyaataa. Wallaahi ani abashaa hojii dhiiraa nyaataa abashaa hojii Dhiira nama Habashaa hojii dhiiraa argee hin beeku. Anoo galchee illee hin beeku wallaahi. Akka carraatti driver maal darbee darbee jira malee nyaata Habashaa ni hojjetaniire. No. Anoo argee hin beeku. Mee Sumayyaa Arsii ishee bareeddu, salaamu alaikum, yaa yaa mul'ata lubbuutiyyaa. Zeddi maal kafalta kun? Ani waggaa 2 fixuu ka'ee galee deebi'uu barbaada. Dubbisi gaafa galtee deebitu. Irra deebi'ime duwwaa 5 82 53 62 28. Duwwaa 5 82 53 62 28. Warraan fiddaa ee fidae. Dhiira akkamitti fiddaa? Ijoollee kiyya ka'isee sagalee wayii dhagahee ijoolleetu ka'isee hin kaanee jedhan. Hawwichi obboleettii koo fiduu barbaada. Ijoollee afaan bee miyuutii kaasii. No, asii haasaa jira barbareedduu. Hawwiyyee, salaamu alaikum dhiiraa. Waalaikum salaam warahmatullahi. Akkam jirta, nagaa? Salaamu alaikum, akkam jirta gaa? Waggaa 3 fixee garuu immoo jaalhisan jaalhisan. Akkam jirta, nagahaa? Bismillah, maal fakkaadha isaa? Wallaahi billahi nama soraachisa. Lekka kanaaf Mubaarik baqata. Mubaarik kun jaalatu waan kana hin beektanii mi? Nama soraarraa wallaahi. Wayne komantii wayi dubbisaa ture garuu harkaa darbe. Wallaahi nama soraachisa. Waan ofii akkam. Mubaarik kun baqataa bar, hin jaallatu. Namas faraarraa wannichi. Wallaahi. Irra deebii. Agama qabanne. Hawwi, ani waggaa 4 fixuuf ji'a 2 naafee qayyarachuu barbaada. Ko ችግር የለውም, waggaa 2 keessa murtee jennaan cancel gaafadhu, godhadhu, si qayyara. Zed. Zeddi የdheeraa ልጅ የdheeraa ልጅ dheeraa Arsiidhaami. Dubara haaraa ni fidda, haaraa waan fidu. Ijoollee afaan hin beekne, ijoollee afaan hin beekne hin fidu. Hawwiyyee, nama afaan hin beekne fidda, nama afaan hin beekne hin fidu. Haadha dhiiraa fiizaan dhiiraa meeqaan jira, dubbisi keessaan. Saa'udii irraan fiduu hin, Saa'udii kan haala. Ijoollee mana arabaa jirtu hin danda'ama. Saa'udii irra ijoollee mana xalabaa jirtu hin danda'amu. Joordaa irraa fiddaa hin fidaa'ee. Duwwaa 5 82 53 62 28. Lubbiyyee, biyyarraa fiddaa, afaan hin beektiin fidaa'e. Hawwii koo, baay'een si kabajaa, si jaalladhaa, si jaalladhallee. Abbee abbaa firaa, hedduu hedduu naa galatoomii, rabbiin koo dammoo anaa walitti si haa jaallatu. Duwwaa 5 amsaatti afaan itti du'anii barreessaa jiran ijoolleen as jala jira. አሁን ይደወላል በዚህ ሰዓት። ተው ግን waliin ተቀያየምና wal dhiisaa. Wanti waliin ተቀያየምና dhiisa lakkoo keessee godhaati. Rafii Hayaat, akkam jirta, baroodhaa jedha warri Jimmaa. Akkam jirta, baroodhaa, akkami gaa lubbuu koo? Bismillah. Ati obboleettii Muniiraatii. Ani wallaahi obboleettii kan hin qabu, biyyaa hin baane, obboleettii hin qabu. Lama qabaa, tokko heerumtee, tokko mana jirti. Obboleessi koo fuudhee. Mee maal jettame? No, baroodhan jennu. Ara giifti. Ani Jimmaan ture bar. تخيلي بس. تخيلي. Ijoollee ijoollee kalli walli hojii kalli walli hojii na bira hin jiru. Garuu yoo namni hojii barbaadu jiraate, lakkoofsa nama hojii isin galchuu isinii kennuu danda'a, na bira hin jiru. La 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 la, maqaa isaa moo? No, no. Cancellation qaba garuu paaspoortii guyyaa irra na jalaa dhumatee akkam godhuu, Hawwii? Ikkoo guyyaa 5 jaaluu sii deebi'a paaspoortiin addastee online. Eessa jirta, na dubbisi keessaan, ijoollee si ergee dhufanii si addasanii itti gaafatamummaa kiyyaan, yoo xiqqaate, yoo guddate jechuudha, yoo guddate guyyaa 10 sii deebi'a. Paaspoortiin jechaadha. Paaspoortiin imbaasii immoo xiqqoon tola fakkaata. Hawwii dhiirti Dubaayii yoo dhufte hojiin ni jira. Hin jira. Rakkoon maal isinis ijoolleen keenya yogguu Itoophiyaadha dhufan.